Alright, arra hidhamtoonni Oromoodhaa artistoonni Mahammad Dukkeessoo mucaan badii takka malee hayni Hacaaluu haa bahu, hidhamtoonni Oromoodhaa haa hiikamu jee baatii meeqaaf toorchi taamaa ture hidhaadhaa bahee. Ta duraa gammachuu tiyyaan ibsachuu barbaada. Duraanuu badii takka malee hidhamanii aartistoonni Oromootii fi barattoonni Oromoodhaa, hoggantoonni siyaasaa Oromoodhaa hundinuu badii takka malee hidhaman. Oromoo tahuu qofaatu yakkatti tahee hidhamanii, Oromummaa isaaniitu badii tahee, kanaa ala waan takkallee hin balleessine. Kanaaf toorchi tahaa turan. Kanaaf maatirraa ukkaamsamanii akka dhokatan godhamaa turan. So arraas badii hin dalayne, hidhaadhaa bahanii hidhaa dhoysaa keessaa hidhaa bal'oo gabban. Oromoo mileen 60tu mana hidhaa jira. Hidhaa kophaa keessaa hidhaa hawaasaa wajji gabban. Baga hidhaa xiqqoo keessaa hidhaa hawaasa keessanii wajjin bakka takkatti hidhamtanitti gabbaataniin ja'anii. Warri hafees, Abiy Ahmad amma gowwaadha. Wanni inni yaadu maal beektanii? Oromootaan badii malee hidhe kana gaafaan hidhaa gadhiisee Oromoon dhiifama naa gooti. Warra hedduu gadhiisu ta'a. Warra badii malee duraanuu hidhe hedduu gadhiisu ta'a. Dhiifama naa godhanii bakka hundarraa'u akka dhabeetiin jira. Amaaraa wal afaan deebinee jira. Tigreen namootee jirti. Waraanni harkaa faca'ee jira. Sheenaweeti eegee fi sheenaan gama boodaa jedhaniimi, sheenaweeti maal qaba silaan ummata kana qabadhee laata, Oromoon tun dhiifama naa gooti. Oromoon duraanuu fageessitee yaaddu, daftee gammaddi, daftee gadditi, meemoriin isaanii gabaabaadha, waa yaadachuu hin danda'anii, miidhaa fedhe irraan ga'us gaafaan itti deebi'e na simatanii je'ee yaada. Gowwaadha kun, yaada gowwaadhaati. Garuu Oromoon ummata kaayyoo qabu, ummata waan barbaadu ifaa ifatti beeku, ummata tarsiimoodhaan qabsaa'u, ummata maraataan akka Abiy Ahmad kuni yeroo fedhetti akka fedhe godhuu miti, waan fedhe hin gammachiisee waan fedhe hin gaddisiisuu miti. We know, hidhamtoonni Oromoodhaa har'a kumaantamaan ka hidhaa jiru badii takka kan dalagin akka Oromoo ta'uu qofaan ifirraa shakkee, Abiy Ahmad ifirraa sodaatee, nama isarra waa beeku hundaa, warra akka Jawar Mohammed kana, nama isarra yaadu, nama barate, nama waa xiinxalu, nama waa laalee arkuu danda'u hunda ifirraa shakkeeti ifirraa hidha. Kana akka gaaritti tolchinee akka gaaritti beeynaa. So waan guddaa miti finja, waan guddaadhaa miti. Warra hafees gadhiisi Abiy Ahmad. OPDO waan takka wanni isiimu, waan amma keessa galtan kana keessaa bahullee danda'uu baattan, irra wayyaan isiniif akkam beeytanii? Isiniif irra wayyaan akkam beeytanii? Yoo hidhamtoota Oromoodhaa kana Jooharii fi Baqqalaa fi Gammachuu Ayyaana irraa qabdanii gadhiiftan, kan Oromoon takka mana hidhatti nafne hidhaadhaa gabbaaftan, yooni Oromiyaa keessatti ka muree murteessu OPDOdhaa fi nafxanyaa osoo hin ta'in akka Oromoon ifiif murtee murteeffattu carraa laattan, ammallee dandamoota qabdan. Ammallee dandamoota qabdan. It is not too late. Not too late. Biitti isin harkaa baatee jirti. Laaltanii gartan. Biyya bulchuu hin dandeenye. Kanaafuu Oromiyaa hayyoota Oromootii fi sabboontota Oromootiif gadhiisaadhaa harka maradhaa keessaa bahaa OPDOn. Yoo akkas taate irra isin wayyaadha. Yoo san ammaan tanan goonees, yoo san ammaan tanan goonees, dirqiidhaanis godhuuf teessan, godhuuf deemtan. Tolaan osoo hin ta'in dirqiidhaan biyya gadhiiftanii deemuudhaaf booddeen teessan qaallitti galuudhaa deemtan. Yookaanis gariin keessan lubbuudhaan hin jiraattanii, gariin keessan qaallitti galtan. Yoo carraa san mudachuu if laguu barbaaddan. Yoo akka akkas hin taane barbaaddan, ammallee chaansiin qalloon takka seeftee jirti. Chaansiin qalloon takka. Tami hatattamaan hidhamtoota Oromoodhaa Joohar irraa qabdanii gadhiisu. Oromoon takka hidhaa keessatti hafuu hin qabdu. Dargaggeessi Oromoo tokko hidhaa keessatti hafuu hin qabu. Gadhiisa. San boodaan ilmaan Oromoodhaa, hayyoota Oromoodhaa, duraanuu wallaalaan isiniine, nuti OPDO waa takka illee hin beeynu. Waan namni nuun je'e malee waan ifirraa kaanee goonu takka illee hin qabnu. Hunoo biitti tana hoodhaa ummata keessanii wajjin walitti isin gadhiifne. Filmaanni jennees kijiba. Abiy an karaan deemaadhaa ture waa takka illee na baasuu hin dandeenye. Diinatti heddummeeyse ummata Oromoodhaa kaniin dhiiga isaanii gubbaa deemaadhaa aangoo qabadheenis wal dhabeetiin duulan taane keessa banee Tigreedhaan wal dhawee Tigreen mootee waraana kiyya bittinneessitee kaan fixxee kaan ariitee warri Amaaraa kaniin duraan mataatti qabadhee itti irkadhellee nunoo na garagalee na nyaachuudhaa deema. An nama jiraadhaan du'e koottaa na awwaalaa ji'iti Jowar Maammadii fi Gammachuu Ayyaanaa, Baqqalaa Garbaa faa duratti jilbiinfadhu. An du'eeraa, jiruuniin du'ee, an akkanan seenee, jiraa kiyya na awwaalaa ji'i dura lafa dhayi. Dura lafa dhayi. That is the only option left for Abiy Ahmed in the OPDO. Yoo san goote Oromoon abbaa biyyaa kan silaa wareega kafaltee taatu yoo duraa hiixan OPDOn, ummanni keenya ummanni Oromoodhaa yoo ifiin if bulche, hayyoonni Oromoodhaa hundi hidhaadhaa yaa'e, gareen siyaasaadhaa hundinuu waan qabdu ummata gabbaaftee ummata Oromoodhaa walii galchinee Democratic Republic Oromiyaa ijaarre, isin qoonni keessan ajjeecharraa kara hidhaafaa jijjiirama murtiin teessan. Naga baataniidhaa miti. Naga hin baatan OPDOn. Naga hin baatan. Murtii du'aafarraa karaa Qaallittii seentanii umrii teessan hidhamuu fa'aa isii jijjiirama gartee murtiin keessan. Dhugaan isii hima. Irra wayyaan isin lubbuun jiraattanii Oromiyaadhaa fi Itoophiyaan akkam ta'uu teessii arkuudha moo rarraafamuudha? Kamtu irra wayyaadha? Kanaafuu akka irra wayyaa yoo qabattan hidhamtoota Oromoodhaa ijoollee arra gadhiiftan kanaa miti guutumaa guututti Oromoon takkalleen badiin qabdu hidhaa jiraachuu hin qabdu, hidhaadhaa gadhiisaa. Hidhaadhaa gadhiisaa. Darsa maradhaadhaa waan walitti horoftan, waan walin laayxan, biyya bulchuun beeytan, biyya walitti diiydanii, sabaa fi saba walitti diina gootanii, lolan barbaachifne keessa galtanii, if diiydanii, biyya diiydanii, biyya kasaartanii, addunyarraa murtanii, investimentii biyya keessa deemu guutu dhaabsiftanii, kasaaraan maallaqaa, kasaaraan lafaa, kasaaraan namaa isinirra geessee, waan kana hunda keessa galtanii akkeessaa bahuudhaaf the only way, karaan tokkichi akkeessaa bahuudhaaf kami? Oromiyaa bilisa gootanii harka marattanii keessaa bahuudha OPDOn. Abiy irraa eegalii Oromiyaa bilisa gootanii keessaa bahuudha. Jawaar Mahaammad ogeessa siyaasaadhaa. Gammachuu Ayyaanaa faa ogeessa siyaasaadhaa ka biyya wal'aanuu danda'u, ka saba wal'aanuu danda'u. Baqqalaa Garbaa faa abbaa jaalalaa ka jaalalaan saba wal'aanu. Warreen kanatti biyya kennaa, keessaa bayaa. OPDO. You tried, you tried. Waan silaa beektan hunda apply gootan. OPDO. Beekumsi keessan hunoo booddeen isaa kana. Beekumsi keessan, dandeettiin isin biyya bulchuu qabdan booddeen siidhaa waraana raayyaa ittisa biyyaa guututti fixxanii dhabamsiiftanii irraa geessanii. Kuun huccuu ofirraa haree, kophee ofirraa haree, miila qullaachi keessaa yaa Rabbi tiyyaan na baasii keessaa baqatee keessaa bahee. Milala. Tigraay kalee daaraa goone, dhukkee goone, amad amad duqeet jette suni deebitee arra Tigraay keessaa isin guysitee Tigraay keessatti Dabra Tsiyoon bakka kanatti deebi'ee Abiy Ahmad salphatee. Beekumsi OPDOdhaa, beekumsi Abiy Ahmad kana, jara keenya kana. An silaa Abiy ta'e miseensa qallaa laayitiin asi fannifadhee ifra raasa as gubbatti. Maali, afaan kamiin dubbadha kana booda xiqqaadhe? Afaan kamiiniin haasawa? Akkamittiin tiifirra bee dubbadha? Dabra Tsiyoon dheengadda daaraa goonee jirra, hin deebi'an, qaqqabuudhaaf boolla keessa boolla keessa barbaadu jirra jettan, arra Maqalee keessa oofisa deebi'eeti achirraa dhaadata. Abiy Ahmad garuu bakka if kaa'u dhabeeti zinnaashillee amanuu dadhabee. Look, calculationiin isin lafa kaayyattan OPDO akkanaa kana jechuudha. Ka biyya diigee, isin diigee, isin salphisee arraan tana. Mataa ol qabattanii hin dubbattan. Qaanii. Qaanii. Qaanii gubbaan qaanii. Qaanii gubbaan qaanii. Qaanii gubbaan qaanii. Salphina gubbaan salphina uffattan OPDO. Rabbi isin haa balleessu. Waan ijoolleen daa'imni hin goone, waan maraataan hin goone, maraataanuu biyya bulcha. Akka Abiy kanaa miti. Silaa maraataan irra wayyaadha. Maraataan, maraataan nama dhagu gartee. Maraataan yeroo garii haadhaa fi abbaa faa ni dhaga. Nama kaan immoo dhagatti hara. Abiy Ahmed nam tokko hin dhagahu. Maraataa silaa wanni inni godhulleen taate biyyaa taate. Ati bar Abiy Ahmed Oromoodhaaf hin taane duraan dhiiroo gurbaan kun maa Oromoof hin ta'in jenne. Amaara itti irkatteefillee hin taane. ለአማራም አልሆንክም አብይ አህመድ፣ ለትግሬው አልሆንክ፣ ለኦሮሞ አልሆንክ፣ ለራስህም መሆን አልቻልክም አብይ አህመድ። ለራስህም ለራስህና ለዝናሽ ለልጆች እንኳን አልሆንክም። Namni bar silaa ifiif ta'a, ifii fi maatii ifiitiif yoo waan biraa dadhabe. ለራስህ ለራስህ ለዝናሽና ለሶስቱ ልጆች እንኳን መሆን አልቻልክም። Bakka if keessu hin qabdu, goda if keessu hin qabdu obboleessa. Laal, an arra arra dhaadachaatiin dubbadha gunaasoo. Maaliif? Waan hin kalee haasawaa ture hundaatu rabbiin laal qab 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 irra haadhaa. Boonaati haasa'e jechuudha. Gaafa ati maraata jee si himaadhaa ture namni gariin caffee caffee badhaadhitti hinaaftee badhaadhinni ni moo'aa hin dammaramnaa hin dabalamnaa maarree jennaa OPDOn wallaalaan OPDO wali qabamee walitti dabalamnaa aboo walitti dabalamtanii maal taatan duraan maaltu addaan isin fuudhe suuta ja'a. This is the end of OPDO. Kanaafuu obboleeyyan kiyya ijoollee OPDOdha. Taayye. Addisuu Araggaadha. Shimallis Abdisaadha. Wanni isin deemtaniin tuni biyyaafii miti Oromoodhaafii miti. Isiniifuu hin taane. Isiniifuu tafuu hin dandeenye. Biyya gadhiisaadha. Hidhamtoota Oromoodhaa gadhiisaa. Warri ogummaa siyaasaadhaa qabu. Warri isin qaallittii keessanii beekaa bar bar OPDOn beekaa hayyuu hidhaa keesseeti wallaalaa wali qabdee biyya hoggannaa. Haye ummanni bar loonii miti kan wallaalaan hogganu. Kan dibichikka Shimallis kun hogganu. Kan dibichi loon akka Abiy Ahmad kamarrachuu malee waa takka hin beekne. Bar harree harree isin iyyiti. Abiy Ahmad gabbee TV irraa akka wadala quufee jechuu malee hin dandeessu. Biyya bulchuun akkanaatii miti. Biyya bulchuun ogummaadha barbaaddi. Biyya bulchuun dandeettii sammuudhaa barbaaddi. Biyya bulchuun barnoota barbaaddi Abiy Ahmad. Biyya bulchuun hayyummaadha barbaaddi. Jaldeessa harree wali qabdee nuti lakkoofsaan hanga nageenya OPDOn hedduudha. Tiitichi tiitichi heddummaateedhaaf qorii hin banannetti Oromoon. Isin OPDOn Oromoodhaaf tiiticha tiiticha. Tiitichi heddummaateedhaaf qorii banataa? Hin banatu. OPDOn heddummaattaniis tiiticha. Xurii hawaasaa, wasaka hawaasa Oromo irraa dhiqamee garaa jala goree achi bahee jechuudha. Kanaafuu warra barate, warra dandeettii biyya bulchuudhaa qabu, warra dandeettii ummataan deemuu qabu, warra ummanni Oromolleen onnee fi keessa kaatee silaa isaan kun na hoggananii waa as hin jiru, silaa isaan kun na hoggananii hiyyummaa tana keessaa niin baha, silaa isaan kun na hoggananii ajjeechaan tun narraa dhaabbatti, silaa isaan kun nu hoggananii biyya keenya ni jijjiran jedhanii ummannilleen abdii irraa qabu san hidhaadhaa gadhiisi. Hidhaa gadhiisi. Warra dhokatee Finfinnee keessaa as bahee TV irraa Abiy Ahmad osoo nagaan hin rafne qaaxiraa bulee kan fuulli garagale kun osoo yaaduu osoo Tigreen dhuftee yoom haadaan na fuuti, osoo ni Marroon dhufee yoom haadaan na fuudha, osoo Maarreen dhufee haadaan na fuudha osoo je'ee yaaduu osoo hin rafne kana ganama kan fuulli baaraddaawee fuulli addaatu kun akka jechaadhaa dhufee ኢትዮጵያ አትሸነፍም፣ ኢትዮጵያ አሁንም ታሸንፋለች፣ ወንድሞቼ ኢትዮጵያ እኮ በእኛ ደም Bar fuulli garagalee fuulli fuula wadala harree fakkaatee jira. Abiy Ahmed. Fuulli isaa fuula wadala harree fakkaatee jira. Taayyee akkachaa dhufe. Taayyee akkachaa dhufe. ምን ማለት ነው አሁን? ምን ማለት ነው አሁን ይሄ ማለት? Lala, namnummaan dandeettii qabu, namni sammuu qabu haasoo akkanaan haasoo, haasoo akka Abiyyii fi OPDOdhaa kana hin haasoo. Hin haasoo. Namni sammuu qabu, namni dandeettii qabu irkateeti haasawa akka Joohar Mahaammad mi'aawaa, haasawa akka Baqqalaa Garbaadhaa mi'aawaa sana, haasawa akka Gammachuu Ayyaanaadhaa kan sabni guudhage garaan qaxjee dhaabbatu kana haasawa akkanaati haasawa. Onnee ummataa keessaa haasawu haasawu guwaasan. Way anuma keessaa dubbatee maal qaba gurbaan kun silaan hoogganee? Abiy Ahmad guu dubbate, waan kalee dubbate arra quba qabu. Dhiiroo, namni guu Abiy TV dhufe, dhiiroo, arraan tanoo maal kijibuudhaaf deema? Dhiiroo, arraan tanoo maal dubbachuudhaaf deema? Maal kijibuudhaaf deema? Hay hay, arraas kana jee laala. Miseensa keessa nama isin deeggarullee salphiftan, qaanestan. Miseensuma keessan nama warri badhaadhina badhaadhinaa wajjin fuuldura jechaa ture har'a qaanfatee duuba deebi'e. Har'a qaanfatanii duuba deebi'e warri badhaadhina jechaa ture. Mee ilaala, social media gubbaadhaa mee nama gamtummaa badhaadhina, badhaadhina koo, badhaadhina jedha. Qaanfatan. Namni nama darree maraataa jala deeme boodarra ifi qaanfata. Jara keenya, namni nama aylii qabu, nama dandeettii qabu, ogeessa hayyuu jala deeme yeroo hundaa'u mataa ol qabachaa deeme, ifiin boonaadha. Yeroodhaaf dukkanoochullee ni bariitiif, akkasitti deeme jechuudha. Namni wallaalaadhaa fi nama sammuu duudaadhaa, gurbaa hulaa torbarraa qabee PhD'n qaba jiru ka haasawaa hin beeyne sa adhiiroo, wannummaan inni hanga takkarraa hanga torbaa baratee akkatti kijibanii hin Abiy Ahmad. Hulaa torba qaree jettanii mi? Hulaa torba qaree. Tigalee namni hulaa torba qaruunsaa rakkoodhaa miti. Namni jiruudhaan waa nama barsiisa. Waraana keessa ture, namoota adda addaatii wajjin ture, koroneela tahee jira. Silaayis raankiin waraana Itoophiyaadhaa barnoota hin barbaaddu. Jeneraalaa fi koroneela Kamaal Galchuutu koroneela jeneraalaa mi? Kamaal Galchuutiif Haayiluu Gonfaa. So dhage, barnoota hin barbaaddu. Ulaa torbarraa taate haya koroneel Abiy Ahmad si godhanii. So san jechuun hawaasa bulchuu dandeessa yookaan siyaasaadha beektaa jechuudha miti. Bakki itti Abiy harkaa ol dhoyte kana. An koroneela, waa hundaan beekaa ifii ta'a Abiy Ahmad. An koroneela, koroneel Abiy Ahmadii, waa hundaan beeka. Koroneel Abiy Ahmad wanni inni beeku waraana keessatti reediyoona operate godhu, waraanaaf qoonqoo dhiheessu, harreedhaan fidee, wadala harreetiin fe'ee raashina fidee dura gannaqu, nyaata godhee nyaachisu kana. Kana jechuun hawaasaa wal beekta jechuudha miti. Abiy waan waraana keessatti hanga beeku san ani beekaan akka kiyyaan jiruuf ta'a. Laala, kuni wanni akkanaa kun nama miti. Kanaatu isin miidhee har'aan tana dirree adii tanatti isin salphisee, isin xiqqeessee. Waraana 100,000 lakkaa'amu Tigraay naqxanii achittis over 75% dikee Tigraay ta'e jechuudha. Dikee Tigraay ta'e waraanni keessan, dikee Tigraay. Lafti Tigraay lafa qeefaraa, lafa waa magarsituu miti. Amma dikee akka gaarii baafte jechuudha. Dikee akka gaarii baafte amma waraana Abiyyiin gabbatti lafti gabbatte. Dabra Tsiyoon waraanni kee ka as seene asuma dikee tahaa je'eeti sii dhaamee jira. Waraanni kee ka as seene asuma dikee tahuudhaaf ta'a sii dhaamee jira. Ni godhe, hojiidhaan godhe. Maaliif? Hangam takka gowwaadha si beeka. Isaantu si guddiseeme? Isaantu si guddiseeme, si ergachaadha? Bar Tigreedhaatu si ergachaa si guddise Abiy Ahmad. Waan ati taate waan si beekaniif Dabra Tsihoon qoma dhiibeeti Abiy Ahmad. Waraanni lafa Tigraay seenu hundinuu dikee lafa Tigraay tahaa, as keessaan bahuu jeeti beellama sii seene. Beellamni Dabra Tsiyoon ni dhugoome, keemmoo kijiba ta'ee jechuudha. Ati duqeetii godheen jira. Dhukkeesseen jira. Dhukkeen deebitee maal hin taatu. Akkasi sii dalage, ilaala, akkas sii dalage. How do you feel now, Abiy Ahmed? How do you feel? Mee maal si dhaga'u ammaan tana? Mee maal si dhaga'u, Abiy Ahmed? Yeroo akkas salphatte kana maaltu si dhagayamaa? Wayi Silaa kanumaan beekuu barbaade. Silaa si dura taa'ee akka gaazexanyaadhaa Abiy kalee akkas jettee arra kanaatte mee maaltu si dhagama jee silaa natti himte yaa Abiy Ahmed way silaa niin gammadaa. Way silaa niin gammadaa. Afaanuma kalee akkas jetteen sanii waan naan jettee naa deebiftu sila. That's all I want to know. That's all I want to know. Gowwaan hin qaanfatu jedhanii gowwaan hin qaanfatu jetti Oromoon. Gowwaan hin qaanfatu. Gowwaan qaanii hin beeku. Batanaafuu gowwa jedhini. Namni bar wanni gowwa jedhamuuf gowwaan hin qaanfatu. Tanumaafuu gowwaa ta'e. Kalee maaliin je'e namni maal naan ja'a namni kamin na laalaa hin qaanfatan. They say everything. Waa hunda akkuma dhufe jedha. Akkuma dhufe dubbatan. Kana OPDO wanni nutti ulfaattu. OPDOdhaaf wanni hundi laaftuudha. Maaliif if duuba deebi'anii kalee yaaduu hin danda'an. If dura chiiqanii boru iftaan yaaduu hin danda'an. Laala bar bar kar tokko ruguu laalle raakee shiranii maraataadhaa fi gowwaan raaha jira. Namni addunyaa irra umrii dheertu jiraatu nama maraataa fi nama gowwaadha. Maaliif sammuun isaanii waan hin yaadneef yaadanii if hin rakkan. Yaadanii if hin rakkan. Yeroo hundaa gowwaan numa kofla. Numa koflaa, numa haasawaa, takalee quban qabu, taburuu maaltu natti addeema, boru kamittiin jiraadhaan beeku. Sigalee irra kaanne. Arruma haasa guceen Abiyyi amma keetti haasawa. Ka'eeti haasawa waan fedhe. Wuuy! Way arraan tana numaan gammade. Amma booda kana gammachuutti hin jira. Booda kana gaafa wanni ati yaadde akka yaadde sii taate ni gammadda. Dhaamsi kiyya kan raamaayyiidhaa Joohar Maamadiin anga fi hidhamtoota Oromoodhaa gadhiisi torbaan kana. Gadhiisi. OPDOn Oromiyaa dhiisaa keessaa ba'a. Garii keessan kakkarra wayyaadhaa. Shimallis keessa gowwaa keessaa irra wayyaan kam beektanii? Shimallis. An Shimallis silaa hin tuqu. Shimallis Shimallis Oromummaa ni qabaa. Sabboonummaan harkaa ol dhooyte Abiyyi dhufee baaressa gowwa dhufee rifataa. An amma OPDO keessaa namni onestiin gowwaan irra wayyaan kam beektanii? Shimallis xiqqoo irra naa wayyaadha. Huguun huguun ija gadi fagoodhaan laale Shimallis xiqqoo irra naa wayyaadha. Maaliif? Inni Shimallis yoo gaafatan ammaan tana Oromoaf hin dalagu jiraaf ta'a inni. Hogguu takkee dhufee Abiy baaresse malee inni Oromoaf hin dalagu jiraaf ta'a Shimallis waa takka quba hin qabu. Maraatuun isaanii akka akka. Maraatuun isaanii wal dhabdi. Kuun gara nan maraata, kuun gara sin maraata, kuun gara sin maraata. Maraattota OPDO keessaa karra naa wayyaa silaa amma filadhu jettanii Shimallisin filadha. Shimallis fuuldura waardiyuma mana Juwarfaadhaan godha malee hin miidhu. Dhugaan dubbadha. Waardiyuma mana Juwarfaa ulee as gubbaa kaatee maal barbaaddaa? Jawariin hin jiru. Gad baheera. Haajuu sagalee si qaba sagalee guddoodha qaba. Hin jiru maal barbaadda? Qaama guddaa kan ammaas borcii guddoo ta'an nama sodaachisee gartee hularraa gartee nama haa ari'u. Isa waardiyaa mana Juwarfaadhaan godha. Taayyee taayyee kamiin godha? Way taayyishaa. Taayyee waardiyaa mana caffeedhaatiin godha. Waardiyaa mana caffee raammis. Kaniin ganamuu guun gabbee mataa keessa hoggu sadi qa qa yaa iyyaaltichan iyyaaltichan waan jette ni irraanfatte yaa iyyaaltichan jee mataa keessa qaw qaw hoggu sadi hogguun ganama manaa bahu. Galgalaas hogguun mana galu taayyee kotme ati kalee maal haasawaa turte yaa diigalticha jee mataa keessa hoggu sadi dheetee ammaasii olare. Ganamaas hogguun bokeette taayyee waardiyaa mana caffeedhaa malee hin ta'u. Shimallis mana mana Jawarittiin godha. Mana Jawarittiin godha. Shimallis hanjamaadhaas ni beekaa jetta. Ittillee kofluudhaaf ni ta'a ittillee hanjamuudhaaf. Wayita garii gaafa barcaa qabaanu ol yaabneeti Shimallis koflaadhaa qabaana. Sigalee akkasii hidhamtoota Oromoodhaa hidhamtootaa miti. Warra haqa malee maqaa Oromummaa qofaaf Oromoo ta'uu keessan qofaaf warri hidhamtanii arra hidhaadhaa baatan baga baatan obboleen kiyya. Baga hidhaadhaa baatan. Baga hidhaa dhiphuu, hidhaa toorchiidhaa, Hidhaa dukkanaa keessaa hidhaa bal'oo ummata keessan mileen 60 wajjiin hidhamtanitti baga gabbaatan. Warri isin duuba hafees wanni hidhamuuf takkalleen hin jirtu haa gadhiifaman. Mucaa Nabiil Sufiyaan jedhan Nabiil Sufiyaan mucaa Kombolchatti qabanii hidhan mucaa miskiina waa takkallee Facebook irratti barreessuu qofaaf hidhan mucaa sana. Nabiil Sufiyaan dhiyootan hidhan. Harargee Bahaa Kombolchatti qabanii mucaa miskiina waa takkallee qawweetti hin dhoyne, hin lallabne, Feesbuukii isarratti waa barreessuu qofaaf hidhan. Sanuu hogguu barreessu kijibee hin barreessine, wal hataa jedhee hin barreessine, nama ajjeesaa jedhee hin barreessine, badii takka maleedha hidhame. OPDOn Harargeedhaa gurbaa san gadhiisaa. Gadhiisaa. Qaaniidha, qaaniidhaa gadhiisaa. Warri Harargee bulchitan jara keenya guyyaan kun akka dukkanaa'etti nafu gadhiisaa. Gadhiisaa. Faraqaan teessanis dhufuudhaaf teessii gadhiisaa wayifiin ja'a. Yoo xiqqaatte waan nuti isin gorsinu kana dhageeffadhaa mee. It is good for you. Nama waa takka hin balleessin Facebook irratti waa katabdeedhaaf maa hiitan? Guyyaan akkatti hin hafu, guyyaan keessanii dhufuudhaaf ta'a. Akka walii laafaadhaa deemnu mucaa san hatattamaan gadhiisaa. Nabiil Sufiyaan gadhiisaa. Maal balleesse? Gaaraa hin qabne. Isaa nama ajjeesu hin qabne. Silkii isaatiin waa barreesse maa qabdan? Namoonni mucaa san qabe shabjaa gadhiisaa. Namoonni mucaan sun bira jiru shabjaa gadhiisaa. Wanni kun isiniif baduudhaan jiraatti. Isinii hafuudhaaf hin jiraattu. Warri arraan tana yakka suukanneessaa, warri Mahammad Amiin qalee abbaa ilmaanii, ilmaan daa'imaa qalee waraabessaaf darbeetu arra mucaa kanaas hidhe. It's unforgettable. Wallaahi wanni kanaa dhiifama hin qabdu. Warri Mahammad Amiin jiraa isaa yaamee isaa mootummaa dalagu mataa irraa muree miseensa ABOti shaneedhaan shakkamte je'ee mataa irraa muree waraabessaaf darbe abbaa ilmaanii arraas isiniitu waan kana dalaga. Isinii waan kana dalagaa jira. Mucaa kana hatattamaan gadhiisaa. Akkatti isinii baddi hin se'in. Isinii hin baddu. Oromoon du'uudhaaf har'a gammadaa duuti. Hidhamuudhaaf Oromoon hin gadditu gammadaa hidhamti. Maaliif? Wanni gammadaa hidhamtuuf hidhachaatiis jirti ibbeeyti. Waan hidhachaatiis jirtuuf. Hidhachaatiis jiran. Hidhamaatiis hidhachaatiis jiran. Akka ka arra hidhachaa jiru ka arra hidhamaa jiru kana baasuudhaaf taa'u they know. Oromoo gowwaadha seetan. Qeeyroo gowwaadha seetan. Qeeyroon bar tateessee warra taankiidhaa fi madfiidhaan itti dulaa ture harka duwwaa bar Maqalee galchite. OPDO kana wallaaltanii? They know. Waan istiraateejiin harkaa wal dhoositti fakkaatin. Haalli isaa dubbachuu hin qabu. Harkaa wal hin dhoyne. Akka gaaritti akka gaaritti deemaadhaa jirti kara hundaanuu. Garasiinis gamanaanis. Kana wanni Abiy maraachaa jira. Isin koo qabdan. OPDOn jala kanaa asuma biyyee hafarsaa. Akkasii yeroo gaarii qabaadhaan isinin ja'a. Na wajjin turuu keessaniif galatoomaadha. Warreen carraa harkattanii live nan hordofin viidiyoo kana irra deebi'aadha. Dhageeffadhaan isinin ja'a. Ijoolleen teenya ta biyya Suudirraa qabamaa jirtu hedduu nullee miite. Nullee hedduu nu miite. Qoodni isaan qabsoo Oromoo keessa qaban qooda guddaadha. Lamada qoodni social media gubbatti ijoolleen Suudii Arabiyaadhaa qabdu qooda guddaadha. Isaan qabuulleen nutilleen audience keenya gad buuftee dibbee Facebookii ni qabbaneessitee miidhaa guddaa nurra gahe miidhaa guddaa. Miidhaa guddaa maaliif? Even though it's not free world, Saudi Arabiyaan mana keessatti they have access to internet, access to social medias. Si galee mooraaliidhaaf silaa gaariidha. Akkasii warri hin dhageeffatin. Duuba deebi'aa dhageeffadhaadha. Yeroo gaarii qabaadhaa isin jaasumatti.